ay rap mektak awo ibadani qabda ibada isomano jirta maashaallah waa toltee waa bareedee alhamdulillah namni ibadaa qabu namni soomana jiru bargaa soomana jechuun waa nyaataa dhugaatii qofarraa dhaabbachuudha miti ija tanaan soomanu arraba kanaan soomanu harka kanaan soomanu hama namaatiin raayis soomanu akkasi soomanni kee waliin raayitii si qaba malee nyaataa dhugaatii dhiiftee waa rabbiin nyaataa dhugaatii kee dhiisuu kee rabbiin hin jaalatu. Assalamu alaikum kabajamoo fi jaalatamtoota keenya qaqaalii baga soomana guyyaa 5 galgala 5tiin isin ga'een isin ja'a obboleeyyan keenya gaafa fagoo fi dhiyoo tattaayee soomanu jiru baga jiraattan baga rabbiin baatii ramadaana isin ga'e boo. Aku lo mera aku wain siga benda. Ayya. Ramadan lu ada mau diiratti rufata. Sah gaafii tana yoo beektanillee mee dhageeffadhaa waan obboleessa keenya jee dhageessan mee yoo duraan beektanii jiraattanillee ni yaadattu dhageeffadhu. Ramadaan kun eenyutti irra baay'ataa jeemee namni kun namuma lamaan dhalumaa fi dhiira farra rabbiin uume beektaa eenyutti irra jabaataa jennaani Ramadaanni akkaan dubartitti irra baay'ata dubartitti irra jabaata dubartiin tun guyyaadhaas kasoo mana afaanii qabdu dalagaan isii guyyaa guutuudha gaarii beektaa dhiirti bar hanqoo mirqaana cabsiseetuma rafti dubartiin ammoo gaa qoonqoo gootii waan namni itti furuu daleeydii as fiidichi fiidii akkasumas kasoo mana afaanii qabdi laal. Dubartitti irra jabaata soomanii dhibbatti si galtee akkasii